Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Yeroo kana sagalee Waaqayyoo yerootti dhageenyudha. Isa dura immoo faarfannaa obboleettii keenya yaadanii shifarraa dhaggeeffanna.
nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjina ta'u seenu dandeessu amma warri seenaa jirtanis waaqayyo isin eebbisu hunda keessanii shaaloom. Lafisan jirtanitti ayyaanni waaqayyo isin wajjina ta'u. Ituu gara sagalee waaqayyo hin dhaqin duraa kadhannaa yaa waaqayyo galanni furfanni guddaan siif haa ta'u. Sagalee kee ergii nu fayyisii waan hamaarraas nu eegi. Sagaleen kee inni nama fayyisu, sagaleen kee inni jireenya bara baraatti nama geessu, sagaleen kee inni mana kee keessa nama jiraachisu, sagaleen kee inni mootummaa kee keessa nama jiraachisu maqaa Yesuusiin nu fudhatu. Ulaan Waaqayyoo nurratti kan baname ta'u, namoota dhaggeeffataa jiran hundumti isaanii maqaa Yesuus Kiristoosiin kan fayyana ta'an. Sagaleen fayyinaa sagalee waaqarraa nutti dubbatamu. Sagalee kee nutti dubbadhu, hafuura kee nutti dubbadhu. Hafuurri kee waan nu barsiisu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin laphee Liidiyaa kan bante, warri dhaggeeffatan hundumti isaanii maqaa Yesuus Kiristoosiin lapheen isaanii kan baname ta'u. Humni kee maqaa Yesuusiin haa mul'atu. Humni kee inni bara raajotaa caalaa, bara ergamootaa caalaa maqaa Yesuus Kiristoosiin haa mul'atu. Sagalee kee mul'adhu, hafuura kee mul'adhu, dandeettii kee mul'adhu, waanjoon saba kanarra jiru maqaa Yesuusiin kan cabe ta'u. Waanjoon dhokataaf waanjoon mul'ataan saba kanarra jiru warra dhaggeeffataa jiran maqaa Yesuusiin kan cabe ta'u. Seenaa warra dhaggeeffatanii maqaa Yesuusiin jijjiirate. Seenaan isaanii maqaa Yesuusiin kan jijjiirame ta'u. Awwaalchi isaanii maqaa Yesuusiin kan baname ta'u. Hibboon isaanii maqaa Yesuusiin kan hiikame ta'u. Gaaffii isaanii hunduma isaaniif deebii ta'eef maqaa isaatti nu jaallatte Kiristoos Yesuusitti ameen. Warra seentan ammas nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ni wajjina ta'u. Guyyaarraa Waaqayyoo akkan dubbadhuu fi sagalee lafanni jiru mul'ata Yohaannis boqonnaa 3:7 kaasee hanga 13tti. The book of Revelation, chapter 3, verse 7 through 13. Sagalichan dubbisa. Gara ergama walda, gara ergama walda Philadelphia'ti ergaan kun isa qulqullu, isa dhuga, isa banaa Daawit of harkaa qabu. Isa wanta inni banu namni tokkollee cufuu hin dandeenye, wanta inni cufus namni tokkollee banuu hin dandeenye sana biraa dhufee jedhii caafi. Ergichi ani hojii kee beekaa, ati humna xinnoo qabdaa, garuu dubbii koo eegdeetta, maqaa koos hin ganne. Kunoo ani balbala banamaa fuula kee dura jiru. Isa namni tokkollee cufuu hin dandeenye siif kenneera. Kunoo warra walgayii seexanaa keessa yuudota tu hin ta'in sobanii yuudota ofiin jedhanii sitti nan kennaa. Kunoo isaan kun dhufanii miila keetti akka kufanii si jaalallachuu koos akka beekanii nan godhaa. Ati dubbii koosa obsaan danda'u sirraa barbaadu waan eegdeef. Anis immoo yeroo qoramsi guutummaa biyya lafaarratti namoota lafarra jiraatan hundumaa qoruudhaaf dhufutti isa jalaa akka baatuuf sin eegaa. Andafee nan dhufaa namni tokkollee gonfoo moo'ichaa isa kan keetii si duraa akka hin fudhannetti isa qabdu jabeessi eeggadhu. Isa mo'u sana mana qulqullummaa Waaqayyoo keessatti utubaa nan godhaa. Isa keessas matumaa. Hin baafamu maqaa Waaqayyoo kooti, maqaa mandara Waaqayyoo kooti, Yerusaalem ishee haaraa, ishee Waaqayyoo koo bira waaqa keessa gadi buutu. Maqaa koos haaraas utubaa kanarratti nan caafa. Namni gurra qabu isa hafuurri qulqulluun waldoota kiristaanaa jedhu haa dhaga'u kan jedhudha. Ergichi kutaa lakkoofsa 8. Ergichi ani hojii kee beekaa, ati humna xinnoo qabdaa, garuu dubbii koo eegdeetta, maqaa koos hin ganne,
kuno ani balbala banama fuula kee dura jiru isa namni tokko illee cufuu hin dandeenye siif kenneera ittiin jedhe. Maqaa gaariin haa ta'u kana kan dubbatu mul'ata Yohaannis. Yohaannis utu dasseetii yookiin lafa gogaa tokko haayilaandii tokko irratti deemaa jiru afuuraa itoo ture. Guyyaa gooftaa maaliin ture afuura keessan ture kennaan mul'ata kan arga gooftaa Yesuus Kiristoosiin arge ituunni baattuu ibsaa torbanii baatee jiru waa'ee eesiyaa keessa warra jiran mana qulqullummaa eesiyaa keessa warra jiran. Waa'ee amantii kiristaanotaa torbanuu itti agarsiisa. Isa keessaa isa tokko dhannachuudha. Namni yeroo hundumaa yoo afuura keessa godhe malee yoo afuuraan ta'e malee waaqayyo bukkeetti hubachuu hin danda'u. Namni karaa akkasiidhaan namni uumamaan jira. Namni iddoo sadiitti rama. Namni uumamaa jira. Namni foon hin deddeebi'u jira. Namni afuuraa jira. Namni foonii jechuun namni afuuraa namni dhalootaa jechuun dhalootaa hin jiru. Inni waan biyya lafaa yaadaa loojikaalii malee waan adda biraan beeku. Inni fooniin deddeebi'u immoo gara afuuraa dhaquus hin barbaada. Yeroo tokko tokko nama fuuraa ta'a yeroo tokko tokko nama foonii ta'a ol keessa jechuudha. Namni fuuraa garuu waan hundumaa qoruu danda'a waan hundumaa shalaguu danda'a nama dabaraan qorbuu hin danda'u waa'ee fuuraa hubata jechuudha. Afuuraan wanta tureef afuura keessa tu jiruuti mul'ata arge. Namni yoo afuura keessa godhe malee mul'ata hin argu jechuudha. Guguddaa amantii kiristaanotaa torba keessaa ishee gara tokkodhaan gara Filaadelfiyaatti gooftaa Yesuus Kiristoosiin argee an furtuu si olii fi an furtuu du'aa qaba jedhee itti dubbate. An bara baraan nan jiraadha jedheen. Maal jedhaa? Gara ergamaa waldaa Filaadelfiyaatti ergaan kun isa qulqulluu isa dhugaa isa banaa daawwiti of harkaa qabu. Gooftaa Yesuus Kiristoos banaa daawwiti isa of harkaa qabudha. Inni banaa daawwiti qabu kun wanta inni bane eenyu tokko cufuu hin danda'u. Wanta inni cufe immoo eenyu tokko banuu hin danda'u. Waan harka Waaqayyoon baname eenyu tokko isin duraa cufuu hin danda'u. Waan harka Waaqayyoon cufame eenyu tokko immoo cufuu hin danda'u. Wanta harka Waaqayyoon cufame eenyu tokko banuu hin danda'u. Lakkoofsa 8 irratti maal jedha? Ergichi ana hojii kee beekaa jedha. Waaqayyo hojii namaa beeka. Ribuuf kalee namaa qoree kan ilaalu Waaqayyo. Ana hojii kee beekaa jedha. Yaabboleessaa yaabboleettii Waaqayyo hojii kee beeka. Wanta laphee keessatti ati yaadaa jirtu Waaqayyo beeka. Namni tokko Waaqayyo jalaa dhokachuu hin danda'u. Hojii nama hundumaa kan beeku Waaqayyoodha. Maal jedhanii? Inni jiraatu. Inni jiraataan ta'e. Inni bara baraan jiraatu. Mootii moototaa hangafi lubootaa maal jedhu? Ani hojii kee beekaa jedhu. Har'as yaabboleessaa yaabboleetti waaqayyo hojii keessan beeka. Waaqayyo hojii koo beeka. Waaqayyo hojii tokko tokko keessanii beeka.
Waaqayyo sirriitti sin beeka. Hojiin keessan waaqayyo duraan dhokan. Hojiin nama waaqayyo duraa waaqayyo bukkee hin dhokatu. Beekamaadha jechuudha. Ati humna xinnoo qabdaa. Humna xinnoo qabdaa garuu dubbii koo eegdeetta jedheen. Maqaa koo sin gannedha. Gantumi jedheen. Ati humna xinnoo qabdaa garuu dubbii koo eegdeetta jedheen. Ana yeroo hundumaa amanteetta ana hin ganne jedheen. Kaadoo jechuudha. Kunoo jedhe warra waaqayyoon hin ganneef warra dubbii waaqayyoo eeggataniin maal jedhe kunoo an balbala banamaa fuula kee dura jiru jedhe balbala banamaa fuula kee dura jiraa isa namni tokko illee cufuu hin dandeenye jedheen balbala banamaa fuula kee dura jira jedheen isa namni tokko illee cufuu hin dandeenye jedhee itti dubbata. Waldaan Filaadelfiyaatti maaliifii waldaan Filaadelfiyaa yoo humna hin qabdu ta'e illee dubbii waaqayyoo eegaa turte waaqayyoon hin kaaddu waaqayyoon hin ganne waldittiin kanaafi inni furtuu daawwit qabu isaanni bane inni tokko cufuu kan hin dandeenye. Isaan ni cufe immoo eenyu tokko boonuu kan hin dandeenye maal jedhani immoo kunoo an balbala banamaa fuula kee dura jiru isa namni tokko illee cufuu hin dandeenye siif kenneerra jedheen. Balbala banamaa yeroo hundumaa waaqayyoo saba isaa duraa balbala banamaa jira. Nuyi namoonni kiristoos yesuusitti amantan hundumti keessan fuula keessan dura kan jiru balbala cufamaa miti balbala banamaa. Balbala rukutaa hin baname jedhani. Balbala banamaa. Warri kiristoosiin fudhatan gammadaa. Warri maqaa yesuus kiristoositti amantan gammadaa. Fuula keessan dura balbala banamaa jira. Yeroo hundumaa qulqulloota dura nama kiristoosiin amane dura maaltu jira balbala banamaa jira. Waan tokko tokko cufaa fakkaatee mul'ate iyyuu fuula kee dura balbala banamaa jira. Warri cufaan isinitti mul'atam banaatu hin ta'in yeroo hundumaa cufaan isinitti mul'atu warri sagalee waaqayyoo eeggattan warri kiristoositti amantan gammadaa balbala kee dura fuula kee dura balbala banamaa jira namoota waaqayyoo dura balbala banamaa jira waaqayyoo qiroosiin maal jedhe. An fuula kee dura nan adeema jedheen hin harka qiroos qabe inni mirga isaa qabe maalitti hin jedheen an fuula kee dura nan deema jedheen waaqayyo tulloota ol hin qixxeessa jedheen balbala danqaraa fuula kee dura nan cabse. Danqaroota sibiilaa fuula kee duraan hin cabsadeen nan kukkutadeen qabeenyaa isa eenyu tokko arguu hin dandeenye qabeenyaa rukataa isa walitti qabame siif nan kennadeen waaqayyoo galanna ta'u waaqayyoo. Warra maqaa isaa eeggatan warra sagalee isaa eeggatan warra sagalee isaa eegan warra san ganne waaqayyo fuula isaanii dura deemeeti balbala fuula isaanii dura bana yeroo hundumaa nama waaqayyo dura kan jiru balbala banamaadha haalli haala garaagaraanii cufaa namatti fakkeessuu danda'a garuu nama waaqayyo dura kan jiru balbala banamaadha. Kiristoosiin ergate amantee akkuma waldaa Filaadelfiyaa fuula kee duraa waan banamaa jira
fuulli kee irraa cufamaa miti. Haala hin ilaalin garuu Waaqayyo fuula kee dura jiru rakkisaa argee maal sitti dubbachaa jira? Fuula kee dura kunoo balballi banamaa hin jira jedhe. Fuula nama Waaqayyo dura yeroo hundumaa kan jiru balbala banamaadha. Balbala cufamaa miti. Namni Kiristoos Yesuusiin qabu fuula isaa dura kan jiru balbala banamaadha. Kunoo warri wal ga'ii seexanaa keessaa yuudota tun ta'in sobanii yuudota of hin jedhanii sitti nan kennaa'edha. Warra sobduu sitti hin kennaa'edha. Akkan si duukaa ta'us hin hubatu'edha. Akkan si jaalladhus hin beeku'edha. Balbala banamaa namaa kennu Waaqayyo akkas jedha. Ati dubbii koo isa obsaan danda'u sirraa barbaadu waan eegdeefedha. Anis immoo yeroo qorumsaa guutummaa biyya lafarratti kan dhufu namoota lafarra jiraatan hundumaa kan argatu isarraa illee isa jala akka itti baatu nan godhaa'edha. Waaqayyo warra sagalee isaa eeggatan, warra sagalee isaa kabajan, warra Waaqayyoon kabajan maal godhaa? Dhiphina biyya lafaa irratti dhufu jala hin baasa. Guyyaa gidiraa isaan oolcha jechuudha. Yeroo gidiraa kootii godoo kee keessa na dhoofatteettadha. Godoo isaa keessa na dhoofateera Daawit. Waaqayyo yeroo gidiraa maal godhaa? Godoo isaa keessa nama dhoofata. Waaqayyo yeroo hundumaa saba isaaf dawoodha. Saba isaaf gaaddidduudha. Akka aduun biyya lafaa nama miinetti Waaqayyo gaaddidduu saba isaatiiti. Akkuma gaaddidduun ho'a namarraa eegutti Waaqayyo gaaddidduu keenya. Akka gaaddidduu ta'e nu golgachuudha. Waaqayyo si golga. Golgaan kee Waaqayyoodha. Waaqayyo fuula kee dura deeme balbala cufamaa bana. Yeroo Waaqayyo fuula kee dura deemu balballi cufamaan hin banama. Hibboon kee ni kam. Dukkanni kee ni fa. Innis jalaa dhokate hin mul'ata. Mataa taata malee eegeen taatu. Dura taata malee teellaan taatu. Himmoota malee himmoomtu. Nagaatti jiraatta malee nagaan dhabdu. Gammachuutti jiraatta malee hin boossu. Boo'ichaaf ilkaan qaruun jireenya kee keessa hin jiru. Maaliif Waaqayyo fuula kee dura deema? Balbala banamaa siif kenna Waaqayyo. Dhiphinni biyya lafaa irra ga'u sirra ga'uu hin danda'u. Maaliif Waaqayyo si oolcha? Harka isaa diriirsee si oolcha. Misaa'el, Azaariyaa, Anaaniyaa yeroo isaan abiddatti gatamanii jedhan Waaqayyo isaan golge. Waaqayyo si golga. Waaqayyo saba isaan golga. Sabu Waaqayyo saba golgaa jala jirudha. Golgaa Waaqayyo jala. Saba eegumsa Waaqayyo jala jirudha. Waan Waaqayyo fuula kee irratti bane eenyu tokko cufuu hin danda'u? Balbala Waaqayyo sii bane eenyu tokko si jalaa cufuu hin danda'u? Carraan Waaqayyo sii kenne eenyu tokko si jalaa fudhachuu hin danda'u? Maaddii Waaqayyo sii kenne eenyu tokko si dhorkachuu hin danda'u? Boqonnaa Waaqayyo sii kenne eenyu tokko boqonnaa si dhorkuu hin danda'u?
furmaata waaqa yoo sii kenne eenyu tokko rakkinaatti si gashuu hin danda'u. An dafee nan dhufa namni tokko illee gonfoo moo'ichaa isa kan keetii si dura akka hin fudhannetti isa qabdutti jabeessi eeggadhaniin. Gonfoo jireenyaa jira. Gooftaan isa kusuusa maal jedha an dafee nan dhufa akka sagalee waaqayyo dubbatutti ani nan turan jedha sagalee waaqayyo. An dafee nan dhufa jedha Yesuus. Dafee dhufee dhumarratti gonfoo jireenyaa jira. Namni tokko illee gonfoo moo'ichaa isa kan keetis duraa akka hin fudhannetti isa qabdu jabeessi eegedhe. Inni qabdu maal jedhe sagalee waaqayyoo eeguu ganuu malee waaqayyoon eeguu maqaa waaqayyootti amanii waaqayyoon eeguu sagalee waaqayyoo eeguu. Isa moo'u sanaa. Mana qulqullummaa waaqayyoo keessatti utubaa nan godhaa isa keessas matumaa hin baafamu maqaa waaqayyoo kootii maqaa mandara waaqayyoo kootii Yerusaalem shaaraa waaqayyootti bira waaqa keessaa gad buutu maqaa koo isa haaraas utubaa kanarratti nan caafaa'e. Yerusaalem ishee waaqarra jirtu jira. Guyyaa dhumaatti Yerusaalem waaqarra gabbuutu jira jechuudha. Yerusaalem shiara warri qulqullootti lafa isaan itti galan lafa Yesuus itti moo'e warri eebbifaman lafa inni dhaalan magaalaa addaa tokko qabne innis magaalaa Yerusaalem magaalaa Yerusaalem ishee waaqarra jirtudha achi ga'uu qabna jechuudha egaa achi akka keenya waaqayyo nu gargaara. Namni gurra qabu isa hafuurri qulqulluun waldoota kiristaanaa hin jedhu haadha ga'u jedha. Namni gurra qabu. Namni gurra hafuuraa yoo qabaate malee isa waaqayyo itti dubbatu dhaga'uu hin danda'u. Namni gurra fooniin waan waaqayyo jedhe dhaga'u garuu gurri hafuuraa isaatii banamee jennaan gurri inni keessaa banamee jennaan waan waaqayyo jedhu. Hin dhagaa. Ergichi kutaa lakkoofsa 8 ani hojii kee beekaa ati humna xinnoo qabdaa garuu dubbii koo eegdaatta maqaa koos hin ganne kunoo an balbala banamaa fuula kee dura jiru isa namni tokko illee cufuu hin dandeenye siif kenneera. Waaqayyoo balbala ni nuu banee. Eenyu tokko cufuu hin danda'u. Yaa amantoota balballi waaqayyoo fuula keessan duratti banee eenyu tokko isin jalaa cufuu hin danda'u. Balbala banamuu jiraa balbala banamuu kanammoo eenyu tokko cufuu hin danda'u. Balballi waaqayyoo akeekee fedhee isiniif banee eenyu tokko isin jalaa cufuu hin danda'u. Yeroo hundumaa sagalee waaqayyoo eegaa akka waldaa Filaadelfiyaa. Waldaan Filaadelfiyaa yoo humna hin qabdu ta'e illee sagalee waaqayyoo eegaa turte. Yesuus gooftaadha. Waldaan Filaadelfiyaa sagalee waaqayyoo eegaa turte. Waldaan Filaadelfiyaa. Sagalee waaqayyoo eegaa turte kanaafi waaqayyoo balbala banamaa kenneef balbala banamaa isa eenyu tokko jalaa cufuu hin dandeenye inni biyya lafaa dhufullee waldaa Filaadelfiyaan argatu maaliif waaqayyoo waldaa Filaadelfiyaan eegaa dhiphina sana jalaa sin baasaa jedhe maaliif sagalee koo eegdettadha. Warra sagalee waaqayyoo eegan yeroo hundumaa waaqayyoo maal godhaa dhiphina jalaa oolcha dhiphinni isaanii hin argatu
Ipinna bidasan in Argot. Abidisan in fit. Bishankes and Lickin Foman. Bishankes and Urban, Bishankes and Lickin Foman. Bishan is ample at Ember. Loran is ample at Ember. Hallelujah. Anujike beka atumnatno kabda garudubbi ko egdetta makankos inganne kuno anbalbala banama fulake dajru sanamni to kollejo fun dandenye sif kennera amen waqab garannatum sagade waqayo kono maratin tpora torban gari torban moicha torban wan waqayo fulake sanratti bane Argatta na tau. Wan waqo fula ke sandrati bane enyu ta ko chufun dando. Wan waqo yo bane setan ne chufun dando. Wan waqo yo fula ke sandrati bane phone it igi chufun dando. To ka afrin chufamir. Ebbama kanuman tumura. Amen.